Ishraaq TV Buuroo Ulamaa. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! خلاص Numa iyyiti wanni. Maashaallah, maashaallah. Fayyaadiyaa, fayyaadiyaa. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Obboleeyyan Islaamaa, eegaan Rabbii guddaa galatoonfadhe booda, namni niin cimsee jala muree gubbaa muree galatoonfadhe. Obboleeyyan kiyya, obboleeyyan Islaamaa, ilmaan keenya, ilmaan Islaamaa ka biyya alaa jiruu fi ka biyya keessanaa jiru, ka biyya alaa jiru yoggaaniif hin jiru, joolloota keenya, ilmaan keenya ka biyya riyaa jiru, anaa biyya Kanada'aa jiru na yaamanii, maashaa Allah, makiinaa kana na badhaasan. Duuba wanni ni ijoollee saniin jiru, Rabbi isaan haa badhaasu. Jannataan Rabbi haa badhaasu. Fayyaanis Rabbi haa badhaasu. Nagayaanis Rabbi haa badhaasu. Diiniinis Rabbi haa badhaasu. Duniyaanis Rabbi haa badhaasu. Umrii bakka geessu Rabbi haa kennu. Ni danda'a Haaliqni. Duniyaa diin qabdu, diin duniyaa qabu, warra riyaa. Xiqqaa guddaa isaanii. Dhiiraa dhalaa isaanii. Abalu abalu edoon hin jenne. Waan namni walii hin haafu. Waan hin dubbadhee fixuu hin dandeenye. Guutuun isaanii ammana taanarraa guddooma. Dhageessanii amma nannaa guddoomaa warri Riyaad. Ka dhiiraa, ka dhala'aa, ka xiqqa'aa, ka gudda'aa. Hattaa eenyuun ja'a leencoo baatii. Rabbi isinii haa tolu. Baatiin teessan haa hoddummaatu. Umriin teessan haa hoddummaatu. Eegasii ammaas namni niin irraanfadhee irra dabruun taa'e. Kaniin eega Rabbiitii galatoonfadhu. Eenyu ta'a? Sheekh Muktaar, Haaji Muktaar keenya kana fa'a ta'a. Ifii Sheekh Jamaal Aliyyii kana ta'a. Allahu Akbar. Hoggaanii fi dhagayaa yaabboleessu kara gorru wallaallee dhagaa dummunye firraa nu wajjin wareeran walit dhufanii nama tokko nu dubbisan. Nama sun hogguu dubbisan, namni san akka je'een, tilifoona kiyya kannaa fi inni haana dubbisuu je'een. Wallaahi niin ajaa'ibe. Akkasitti duuba eenyuu fi eenyuu dubbisee jette, Sheekh Abdukariim eenyuti? Abdukariim Muusaatii fi Sheekh Jamaal Aliyyiiti. Ogoo dubbisan, aboo kanan rakkanne, sheekni qaraatii keessaa bahe rakkatee jira, bakkatti goru dhabe, karatti qaceelu wallaale, dhagaa dummuce, akkam taane oggu jedhaniin, tilifoona kiyya kannaaf jeen jechuudha. Eenyu duuba? Eenyu duuba inni yoo jettan, obboleessa keenya, qabaataa keenya, dhalataa keenya, higamoo kayif duratti eenyu yaadataa Junaydi Bakrii. Duuba yaadataa Junaydi Bakriitiin maaliin jedha? Wanni niin ju'uun tasaa tasaa duniyaansaa, umriinsaa, kaayoonsaa, aduwwiinsaa, hamtuunsaa, haasinnisaa tasaammoo. Aamiina, aamiin. Rabbiin duniyaa qabu barakeeyyee fi tan hin qabnees kennee fi karaa gaariirra Rabbi nu haa kaayu. Karaa gaariirra jira. Diinirra jira. Duniyaa gargaaruudhaan diiniif gargaaru jira. Yaadataa kiyya Rabbiin haa yaadatu. Silattuu Rabbiin hin irraanfatu. Rabbiin quba haa qabaatu. Akkasuma immoo Haaji Muktaar. Ogguu hojii kophaa meeran naafi isa ka dhagaa dummuce. Bakka itti jijjiirrannu dhabne, wallahi bargaa waan ajaa'ibaa takka ta'amma dubbachuun taanee jira. Waan ajaa'ibaa agarree akkasin furmaata san. Yaadataan furmaata sun nuuf godhe. Eenyuyyuu yaadataa kana nu yaadachiise. Jara kana Sheekh Jamaal Aliyyiitii fi Abdu Kariimiin nu yaadachiise. Rabbiin haa yaadatu. Rabbiin inni irraanfatu qubaa haa qabaatu. Nama Rabbi haa tolu. Rabbi haa tolu. Eegasii ammaas. Eegasii ammaas wanni niin hin irraanfanne. Eega Rabbii guddaatii kaniin galata galchuuf. Eegaaboo joolloota keenya barattoota keenya amma nuti gaanu dhaamte kara gorro wallaalle wanni tuni qarannisiidhaan guddate ba'aa guddaate firraa jibbinee dhiifneewu. Akkasitti duuba gaa'ii joolloota keenya kan ishee maxarroollee faan irraa tokko, Sheekh Jamaal Aliyyii faan, Sheekh Jamaal Haajii faan irraa tokko, Sheekh Hamzaan faan irraa tokko, Sheekh Usmaan faan irraa tokko, Sheekh Yaasin Daranii, Sheekh Muhammad Usmaan Daranii, wallaahi Sheekh Adamaallee. Eegasii majlisni guutuun yaada baasanii Rabbiin إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Edoo Rabbiin kun hin taasisu, haajuma tana kun hin taasisu. Wallaahi waan ajaa'ibaa. Oguma takka ijoolleen tun kaatee ol mari'atte, akkanuma Rabbiin wali qaceelchee fi Rabbiin kaa haa taatu fedhee miire, akkasin Rabbiin taasise. Ijoollee ilmaan kana maaliin ja'an? Bakkaan Rabbi haa gafata. Ilmaan kana Rabbi bakkaan haa gahu. Ilmaan kana diiniin bakkaan haa gahu. Duniyaan bakkaan haa gahu. Diiniin bakkaan haa gayan. Duniyaan bakkaan haa gayan. Umriin bakkaan haa gayan. Ejjennoon isaanii bakkaan haa gahu. Ilma shari'aa Rabbi haa kennu. Ilma riyaadiyyaa, ilma adabiyyaa, ilma aqliyyaa Rabbi walitti haa qabu. Umrii dheertuu wajji. Duniyaa bal'oo wajji. Aamiin aamiin. Eegasii ammaas dhagaya, eegasii ammaan namni niin hin irraanfanne, eega Rabbii kaniin galata galchuu, sha'abii bal'aa kiyya kana. Hawaasni bal'aan kiyya kuni diinirra na jaalataniin hin jenne malee, eega diinii namni isaan jaalatan ana. Anis niin jaaladha, 100%n jaaladha. Kan zamanni har'aan tanaa namuu harki qalla'aa ka rakkoon adda addaa jirtu. Wallaahi rakkoo namni himate hin jiru. Hamma qabu xiqqaa if dabarsanii akkamin makiinaan sheekaa qaraxa dhaba akkamit taa'a jedhanii higaaboo horii guddaa wali baasanii qaraxa san baasanii waan miliyoona 4 dhiyaatu. Ta'u. Ammas wanni isaan baasan maal haa ta'u, miliyoona 7 oli haa, miliyoona 7 ol baasan. Miliyoonaan Rabbitti haa guuruun jedha. Nagaya biyya tiyyaa na haa dhageessisu. Biti tiyya nagaya haa ta'an. Biyya tiyya diin itti haa ta'u. Duniyaan itti haa ta'an. Nagayin itti haa ta'u. Diin itti haa ta'u. Duniyaan itti haa ta'u. Ammaas eegasii namni niin hin irraanfanne. Kaniin qaceelee galatoonfadhu eega Rabbiiti mootummaa. Edoo mootummaa bareedduu tana qabaatu baanne, alla silaa na dhageessani. Edoo mootummaa gaarii tana ta jijjiiramaa tana qabaatu baanne, armani keenya arman keenya maal jennaan, mootummaa tana Rabbi haa utubu. Mootummaa Rabbi haa utubu. Aduwwisii Rabbi haa qabu. Ta oliitis gara hamaa geessu. Ta gadii gara hamaa geessu. Nuti biyya teenya irra nagaya nu haa kan. Biyya teenya irra nagaya nu haa kan. Ammaas wanni niin cimsee dhaamu laal. Nama xiqqaadhaa wanni niin dhaamu. Dhagaya. Namni mootummaa qabsaa'u, biyya fiitii qabsaa'u, namni dheeysu qaanyiidhaa beeka. Namni biyya fiitii qabsaa'u yoo qaanfate, yoo sodaate, yoo dheeyse, yoo gaara seene, fuudhaahutti dhabaa beeka. Wanni inni nama xiqqaa dhaamu ani. Ogguu waraana jaan adaraan dheeysina. Qaanyiidhaan dheeysina. Fuudha dhabnaan hin dheeysina. Maaliif mootummummaan jirtu tamma qabsaa'uu sodaattee mootummaa gadhiiftu ni jirti? Hin jirtu. Qaanyiimi? Ni dheeysitani? Hin dheeysinu. Hin dheeysinuumi? Harkan kanninu? Ni kannina. Fadhinna hin jennu? Ni jenna. Kanaas isiniif hin dhaamu. Allahu Akbar. Akkasi gaa Rabbi nagaya nu haa godhu. Aamin. Naa jiraadha. Aamin. Awwaaniin isiniin jiru hin beeku. Rabbummaan isiniin haa jiru. Aamin. Rabbi isin haa milkeessu. Aamin. Balaa keessan qaba. Aamin. Keessan qaba. Aamin. Aduun inni dhiite. Amiin amiin. Subhaanallah. Guruu ulamaa. Mustafa.